Alhamdulillah. Qabxiin ani irraa dubbachuu fedhu warra gartee viidiyoo maree khaasatan warra imoo kana gubbaa warra gartee jaartii sii laalla ka akkam feeta, intala akkam feeta, gurbaa akkam feeta je'ee gartee dubartii mana duubaan warra gartee siin jaaladha je'ee viidiyoo irraa maru ummata kanan galtuuf gutakkallee jara keenya qowmiin galleef qowmii gartee barnoota duniyaa hin qabne, ka barnoota akhiraa hin qabne, moobaayil wayita harka seene rakko rakko ummata waan takka hin yaanne. Ikhwaani, akkaataan itti gartee laallatan adda. Ah, viidiyoo marsiiftee qullaa viidiyoo martee fi achi booda boochi tunis aya mee shari'aan gartee kamin laalladhaa jetti. Igabo mirqaanaan viidiyoo marsiisaa jetti. Maali wannummaa marantuu wa maali yaa dhiiroo? Egaa tanarraa dubbachuu deema. Dafii share godhi. Dafii share godhi qacoollotti. Maalumaan jaabaa obboleessoo. Egaa ummatatti himaa oolan, ummatatti dubbachaa oolan, qawmii firraanfattu. Akkamuman namni gartee egaa yaa obboleessoo. Akkasii bar bar rakkoo bar namni zeeroo aan dhiigisee dhufe rakkoo rakkoo guddoo rakkoo guddoo diin irraa diin hin beeku, duniyaa irraa barnoota duniyaa hin qabu, barnoota diinii akhiraa hin qabu, warra gartee ibaadaa hin qabne, warra salaata hin qabne, warra gartee maqaa gartee islaamummaa himatu galee islaamummaa himataa, isiinis islaamummaa himatti, waa takka walaa ibaadaa hin qaban, walaa walaa mana duubaa wal qarasuu qofa wanni isaan beekan, viidiyoo maru, eegasii saaxil ol kaayu galee san sani jechuudha. Ayyee duraan dursee Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan jedhu: inna alladhiina yuhibbuuna an tashii'a alfaahisha, inna alladhiina isaanowwan, yuhibbuuna warri jaalatu. Mee aayata kana sirri caqasi, aayata gartee suuratu Nuur tana qacoollo caqasi, aayata 19. Waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala: inna alladhiina isaanowwan, yuhibbuuna warri jaalatu, an tashii'a, an tashii'a akka facaatu warri fedhu, alfaahishatu zinaan akka babal'attu warri fedhu, fi alladhiina aamanu warra Rabbitti amane keeysatti, ummata Rabbitti amane, ummata muuminaa keeysatti, ummata muslimaa keeysatti zinaan akka babal'attu warri fedhu, lahum isaaniif ta'e, cadaabun azaabni, aliimun mu'limun azaaba laaleysaa isaanii ta'e, fi duniyaa duniyaa tana keessatti, walaakhirati aakiratti illee. Wallaahu Rabbiin yaclamu ni beeka, wa antum laa taclamuuna hin beeytan. Idan inna alladhiina yuhibbuuna an tashii'a alfaahishaa jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laal, warra gartee zinaa faffacaasu hin jennu yaa abbaa. Inna alladhiina yuhibbuuna jee, warri jaalatu. Ati teetii zinaan facaaftu immoo zinaan akka babal'atu feeta. Viidiyoo sitti ergan fuutee nama biraatti share goota. Viidiyoo isiin mirqaantee gartee qullaa gartee waraabde. Ka isii ka inni gartee kana godhe, chi garagal, gamana garagal, gamana garagal, gamachi godhe. Famaali haa'ulaa ilqoommi maali ummata kana gumee qatti himaa oolan. Gumee qatti himaa oolla, amma duratti himnee jirra. Eeggadhaa, dubartiin eeggadhaa, waan kana isiniin jechaa oolla. Maal isa isin qoy, maali maali mee obboleessoo? Hay. Eebar waan isinirra laalan hin qabdanii. Bikki gartee irraa dhuftan rakkoo. Sigalee bikka gartee waa takka diin diin quban qaban. Hayaa quban qaban, waa takka quban qaban, waan takka hin jiru. Haya. Idan warri gartee ilaalladhu. Inna alladhiina yuhibbuuna jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, warri jaalatu an tashii'a alfaahishatu, zinaan akka babal'attu warri fedhu, warra zinaa babal'isuu miti, ka zinaa babal'isu gartee qixaanni isaa kana daran. Haya, kuni ka gartee zinaan akka babal'attu fedhu, ka habba takka gartee hin gorsine dubartii tana, aboo dhiisi, taa'a, isin maal balleeyse kun, dhiirti si dawwalee video call waytanii si dawwalee siita gara galtee, rifeensa banaan gamas gara galtee, gamas gara galtee, mirqaanaan gartee inni si jalaa waraabbate. Maali ati gizee inni video call gartee si dawwale yoo radhaamsite hoo? Itti dhufna insha Allah. Shari'aatti gartee dubartii kamin laallatanii achitti irraa dubban, akkamin laallatanii shari'atti gartee shari'aan tun daangeessitee jirti moo viidiyoodhaan gartee rifeensaas bana, qaamaas qullaa akkas godhaa siin jette? Igaa jedhan, maaluma shamarran, namni nuti komannu daran tokko isaani isini dura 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 durso isin kuni gartee si dawwalu dirqiin gartee wanni si goysuu hin danda'u, dirqiin gartee qaama kee qullaa gartee si waraabsisuu hin danda'u. Jaalaluma ati isa gartee wanni attuu santu hafa malee akkasin laalladhaa jaani. Warra imoo kana gubbaa gartee, imoo gubbaa gartee viidiyoodhaan wallaalaa je'ee gartee isinitti himuu jira moo ifumaaf uummattanii kana godhu jirtan? Egaa garee imoo inumaa gartee warra wal jaalatu walif finnaa, garee gartee warra wal jaalatu walitti finnaa. Ati intala ta'a akkam feetaa? Dheertu moo gabaabdu? Magaala moo maali? Kagaraa qabu hin fedhu, kagaraa gartee borcee qabu hin fedhu, minaamin hin fedhu. Maali boqoo miina kana? Maali dubbina kanaa tun? Mee waan jedhu Rabbiin subhaana wa ta'ala laal. Warri gartee zinaan akka babal'atu fedhu azaaba jahannamii isaanii ta'e jaabar. Warra zinaa babal'isuu maal jettaree? Ka zinaan akka babal'atu fedhu eega adabni isaa kana ta'e, duniyattis akhirattis azaaba yoo ta'e, ka zinaa babal'isuu maal jettan? Taquulu maadha? Maal jettan ka zinaa babal'isuun? Idan yaa ikhwaanii, ukhuwwaan gartee islaamummaadha fawqa ukhuwwatu nasab. Obbolummaan gartee islaamummaa obbolummaa sabaatii fi obbolummaa shanyiitii ol jirti, beekadhu. Akkamitti intala muslimaa takka viidiyoo irraa martee ati saaxil baafta? Keef walimaadha? Maaliif waan kana goota? Achii boochee maali? Maallaqa na dhoorkatti, maallaqa duraan naa ergitu naa erguu qabdi, kanatti irraa nyaataami. Viidiyoo maree ol kaayaa mirqaanaan isiin gartee gizeen irraa maruun beeytu dubbiftee, gaafa kaan wal lolan gizee gartee isiin maallaqa qat irraa gootee an sin fedhu jetteeni kabiraa janajjanattee kabiraa dubbifattee, maallaqaas naa ergi yoo sin fedhu naan jette, ani viidiyoo san ol darba. Laalladhu, habba takka gartee wal sattaruun kan jirre jechuudha. Habba takka ka gartee wal sattaruun hin jirre. Ka gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jee, man satara musliman, hadiisa kana sii quba qabaanni, mirqaanee gartee maallaqa isaa dhabuu isii dhabuu hin fedhu. Maallaqa gartee isan roobu dhabuu hin fedhu. Isiis dhabuu hin fedhu. Idan duuba gartee wayta kana duuba ati mee eenyutu irra si aarsa? Gurbaa dardaraa kanaaf intala dubraa tan kamtu irra si aarsa? Tamtu irra adaba dhabe? Isaan lachuu adaba hin qabani. Ta irra adaba dhabde isi, ta irra adaba dhabdee gartee if sabliste isi. Immoo inni laalladhu, dayyuusa humaan beeyne, ka waan takka hin beeyne, alladii laa ya'rifu shay'an. Man satara musliman, namni gartee nama muslimaa tokko sattare. Hay, akkamii ol baafta viidiyoo? Satarahu Allahu fi duniyaa wal aakhira, duniyaa fi aakiratti Rabbiin gartee sattara. Aboona sattari siin jette, maa ol baafta? Maa ol baafta? Durumaanuu dantaa irraa hin qabu. Isiilleen ibaadaan qabdu, innilleen ibaadaan qabu. Maal gartee sattaruu fi maarree irraa dantaa sii qabaanne? Feetu sattaramtee, feetu maal taate, inni gartee hadafni kaayoon isaa isiin isa jaalachuu, nama duraan jena jente dhiiftee isa deebi'u laal, isa deebi'u. Eegasiyoo maallayni duraan ergituuf san itti fufuu qabaa jechuudha. Yoo maallayni itti hin fufne, yoo isiin isa biratti hin deebine, viidiyoon ol bahaa jechuudha. Viidiyoon isiin gartee inni gartee mirqaanaan isii meechi garagal, mee gamna gara achi garagal, rifeensa mee eessa jira, haa mee firraa baas, kaan baas, kaan baas jee gartee waraabee dalageef ol kaayyate inni. Sigalee ahsaahu Allahu jee Rabbiinu subhaanahu wa ta'ala. Dilii teessan walitti isinii qabna. Gaafa qiyaamaa walitti isinii qabna. Qiyaamaa kunoo kunoo badii kunoo waa gudii ta'e siin ja'a jechuu, malaayikaan siin jetti. Rabbanaa maa kunnaa mushrikiin, a'aan takkaan goone, waan akkanaa hin goone. Kunoo viidiyoon kun maal, sagaleen ta'e, kunoo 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 viidiyoo ta'e kunoo. Akkasitti innillee si ol kaayee guyyaa kaan ati gartee irraanfattee jirtati. Ni waraabattii si yaaddu. Waa takka hin yaaddu. Haya. Isiin jechu waa takka ni waraabaa akkana na godhaa hin yaaddu. Guyyuu maqaa bareedaan isii hamaa oolaa mire. Kalaas guyyaa kaan ka biraa jena jentee isaan dhiifame ittiin. Haa, isiifin dalagaan viidiyoo akkana akkanaa qaba. Yoonan siin dalayin. Akkami waan akkanaa goota, akkami kana goota. Laalladhu, namni ati gartee man satara musliman jettuun dhiira imaana qabdu, intala adaba qabdu sanitti kana himta. Amma si galee, dhiira adaba qabu, dhiira salaatu. As garagalteen nama gartee dhiiran salaanne, dhiira Rabbiin sodaanne, dhiira nagayaan dalagaa isaa dalagatu, ka gartee sodaa Rabbii qabu, ka salaata salaatu laalladhu gizee jaanii hin dhageessu. Isaas intala gartee salaata salaattu, ta ibaadaa qabdu, ta adaba qabdu laalladhu gizee jaaniin waa takka. Salaalladhu laalladhuu tana shari'aan maal jettiin? Mee haa laallu, mee daangaa gartee shari'aa. Ahkaamu nadarii, ahkaama gartee annadar laaluudha. Namni tokko gartee intala laallachuu ni danda'a. Ebar amma gartee maqaa laallachuutiini viidiyoon kun waraabama irra guddaa. Shari'aa laalladhaan jenne, shari'aan akkana hin jenne, mee achi garagali, mee kunoo waan fagoo na biraa jirtaami, footoon isonni mee footoo ergi, footoon gartee wanni qabdi bineensa gartee dibatan san yoo gartee faatee gurraattii taate diimeessitee ergiti, footoon gashii qabdi, hatta viidiyoolleen gashii ni qaba, soba soba qaban. Sigalee shari'aa laaladhaa jettee bara shari'aa laaladhaa jettee, mee kunoo na bani, mee bachi garagal, gamana garagal, inni waraabu jira. Maqaa shari'aa gartee agoobara shari'aa jalatti intala namaa viidiyoo waraabee sigalee akkana godhu kana mee shari'aan maal jettiin abbaa? Mee shari'aan maal jettiin? Shari'aan isii tanaan qaama kee huccuu ofirraa baasi jetteeni. Egaa baasi jetteeni. Isma dhaggeeffadhu ijoollatti. Waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayita gartee rasuulaan dubbatu, salawaatu Rabbi islaamu alayhi, laa yahillu laka nisaa'u jeen. Amma booda gartee dubartiin ati beerriif jalaa qabdu kun sii gayaa, laa yahillu laka, halaal siif hin ta'u. Annisaa'u min ba'du, isaan booda, walaa an tabaddala, gartee jijjiiruu, bihinna, isaan kana, min azwaaji, min azwaajin, jaartii beera jechu, walaw a'jabaka husnuhunna, osoo si ajaa'ibsiisee bareedinni isii. Ahaa, husnuhunna jee Rabbiin asi bikki nuti feene. Walaw a'jabaka, osoo si ajaa'ibsiisee husnuhunna, bareedinni isii jechu. Ahaa, walhusnu laa yuurafu illaa ba'da ru'ya. Bareedinni laalteeti, intalti tun ni bareeddii laalteeti fuudhatti si kaafti jechu. Abooniin fuudhatana jetta. Intala tana laaltee jechu, laalteeti intala tana niin fuudhaa irra geessa. Haya, hadiisa gartee sahiya, hadiisa riwaayaa Muslim Nasaiilleen odeyse, Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala, waan jee, kuntu inda nabii saa sallam, gaaf tokko ergamaa Rabbii bira taa'u jirraa jee, fa'ataa'u rajulun, gurbaan tokko itti dhufe, gurbaan tokko itti dhufee, fa akhbarahu, itti hime, annahu tazawwaja imra'atan min al-ansaar. Bar jee, yaa Rasuulallah, intala ansaaraa takkaan fuudhee bargaa jeen. Itti dhufee Abaa Hureeraan rasuula biraan taa'u jiraa jee, radiyallahu anhu, rasuula bira, salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Gurbaan gartee ansaaraa tokko dhufee bargaa yaa Rasuulallah fuudhee bar jeen. أنه أخبره أنه تزوج امرأة من الأنصار، فقال له waan jeen رسول الإسلام: هل نظرت إليها؟ Aboo laaltee qajoollotti ansaarri yadi xiqqaattanii intala tana qajoolloon laaltee jeen. Laal, dhaggeeffadhooti, warri gartee viidiyoo gartee gamas garagal chi garagal je'ee gartee owwa kaasu. Waan jeen rasuulli, فقال له رسول سلم: هل نظرت إليها؟ Laaltee miciyyootan? قال لا إلا لجين. قال waan jeen: اذهب، deemiti، فانظر، deem laali jeen، إليها، فإن في عين الأنصار، في أعين الأنصار، ijji gartee ansaarota شيئا xiqqoo gartee ijji seesan gartee qacolloo halleeli gartee qacolloo laali, deem laali qacollotti jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. جابر بن عبد الله رضي الله عنه، صحابي جليل، قال waan jee: سمعت، nin dhagee، رسول صلى الله إرجما ربي خجو يقول: إذا خطب أحدكم، tokkoon keessan dubartii takka wayta kadhatu، إذا خطب، wayta gartee kadhatu dubartii takka، أحدكم، tokkoon keessan، المرأة، فقدر، yoo dandee، أن يرى، laaluu yoo dandee، منها بعض ما يدعوه، waan isa yaamu, waan isa kakaasu، إليها، gama isii، فليفعل، haa dalagu. Haya, waan isii isa gartee isa kakaasu fuudhatti micoota tana gizee arge fuula laala, ni bareeda, ni bareeddi, waan isii kakaasu jechu, waan isa kakaasu fuudhatti isa kakaasu jechu، فليفعل، haa dalaguu jee rasuulli gartee صلوات ربي وسلامه عليه. Tokkoon keeysan wayta fuudhuu feetan haa akkasii. Hayyee, rasuula صلوات ربي وسلامه عليه gaaf tokko dubartiin takka dhufteeti waan jetteen: أن امرأة جاءت إلى رسول الله سلم، ergamaa rabbiitti dhuftee، فقالت، waan jettee: يا رسول الله، جئت لأهب لك نفسي، lubbuutiyya sii kannu gartee saniifin dhufeette, siif kanneette, si jaaladhe, siif kanne jennaan. فنظر إليها، laaleeti akkasitti jalarraa kaasee akkasitti ol laalee eegasii mataasaa gad deebise. Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه gad deebisee hin taaneefi calje calje cal jennaan, sahaabaan gartee bira teessu: yaa wogaa, yaa rasuulallah, barana anaa hajaatti qabaa, yoo ati hajaatti hin qabne gaa nufuusisi, si galee nufuusisi je'eenii jechu. Cal je'ee daqiiqa meeqa guutuu rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه hin taaneef. Yoo namni dubartiin takka gartee ani si jaaladha yoo sin jette, laaltee oo ati hin taane, yookaan gabaabduudha, yookaan gurraattiidha, oo ati fungaadha, maali, comment kanaa kannuu shari'aan dhorkite. Laaladhu rasuula صلوات ربي وسلامه عليه. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، itti laallachuun gaariin isinii taate jee rabbi سبحانه وتعالى. Rasuula itti laallachuu صلوات ربي وسلامه عليه akkasi miilarraa kaasee akkasii ol laalee gad deebise mataa، ثم طأطأ رأسه jechuu. Comment kannee hin kennine. Waa takka saabtichaatu yoo ati hajaatti hin qabne, yaa rasuulallah, nafuus hay kayi gartee deemu, waa fidii kottu, waan maarii deem fidii kottu, fifiigee cecee waa cufa dhabe, hin qabuu jee, waan takka hin qabuu jeen. Maaliif ennaan miciyyoo tanarratti comment dafanii gartee hin kennan. Isiin fakkeenya amma gartee sii kana si jaaladhe isin jetti. Amma dhiira gartee kagarii baalagee oowwa qabu, yoomma dubartiin takka dhuftee si jaaladhe jetteen, bikka if kaayuu hin qabu, tuffate inni. Dhiirti beektaa dalagaan isii kami? Ta kophee jala fixu fedhanni, ta jala fiigee maal jee jala fiigee gamas fiigee maal mana faranjii jalaa bareeme, kaafira yahudaan barsiifteemi, sigalee yahudaan barsiifteemi, taan jala fiigee ta gamana fiigee, sigalee wayita inni gartee mee viidiyoon si dha'uus boorra baalage ittee irra dhaamsitu gartee santu dawaaf isa san gorora jala yaasaan sin jee. Isin gartee faaxoojii isin hin galtu beeyta, sigalee shamarran keenya hin galtuuf, hin galtuuf. Amma zaman akka ammaa kana gartee tokkotti dheedhee sin jaaladheettaan Maaltu jiraa'u? Maaltu jira? Illaa takka takkee yoo taate malee, takka takkee gartee yookaan laalee cal ja'u. Xiqqoo gartee adaba qabu, ka warri naamusa irra guddisan, ka warri isaanii adaba irra guddisan. Yoo garteetti dhuftee, gurbaan bareedaadha, si jaaladha yoo jetteen, laalee yoo taateef hayyee jaan. Na jaalattee? Ee, hayaanis si jaaladhee, warra keessan dhayina, bakka dhumatti hangasu. Kanaa achi viidiyoo mali imoo chimarree godhe imoo garte, yaa akhi, maal taate? Billaa aleek, hay, maaluma ati viidiyoo natti marte? Maaluma ati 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 dubartii gizee inni viidiyoo gartee koolii gartee sitti dawwalee irratti hin cuftu? Ati irratti hin cuftu. Kunoo gaamma nagee boocha, amma amma ni boocha, amma wayita inni gartee waraabee ol kaa'ee ni boochaa jechuu. Amma maaluma yaa obboleessoo, musiibaan haya isinitti waa himna, dhiira waa himna, dubartii waa himna. Min ayinati nagar noome mee dubbii akkamii haa duuba laalluun gaaltee laallachuun ni jira, laallachuun ni jira. Ni laallatta, ni laallatta. Ta gartee imma warra gartee footoo maaree viidiyoo martee haa ergitu warri je'ees numa jira. Warri adda fagoo yoo jiraatan warri jee ni jira. Mee duuba akkami dubbiin itti dhufna? Laaladhu atimma. Duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaaf tokko Aayishaa, odoo Aayishaan fuudhin, Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi manaamaan Jibriil itti fide. Tala kunoo fuulli cufaa tani qaama qabdu, kunoo tuni gartee jaartii teeti, laalidhu jaaniin. Kanaan manaamaan fuula sirraa gizeen banu kunoo si Aayishaadha jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Dubartiin niqaaba uffattus amma dubartii meeqa niqaaba niin baasaa, sheekh, akka na laallatu silaa hoo maan baafne ree? Niqaaba akkamii si laallata? Akkamii si laallata? Waan ati taate beeynaa nuti. Ndee hay, akkamii akkamii si laallataa hoo? Egaa akkamii si laallata silaa niqaaba? Niqaaba akkamatti haa laallatu? Niqaaba baasteeti kasiin fuudha jedhu, niqaaba baastee garsiifte ofeeti. Niqaaba kee yoo heeruma barbaadde, yoo heeruma hin barbaanne gartee egaa si beeka, sumaa beeka, abtuuyyuu jettii mi farajjiinu siitu beeka san. Idan hadiisa biraatti, hadiisa gartee Mugiirata ibnu Shucba, annahu khaxaba imra'atan, intala takka kadhate. Laal, intala takka kadhate. فقال له, waan jeen النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii, انظر إليها, aboo deem micoo tana laali qajoollotti. Micoo takkaan kadhadhe yaa Rasuulallah, akkanattiin bargaara dhaqadhee bar waliif himaa bar. Namni kun sheeka keetitti illee ni himta, saahiba keetitti illee ni himta. Saahiba gaa saahiba wanni yoo himte malee, amma dhalaa bareedduu saahibni si jalaa fudhata. Si galee saahiba gartee eeggadhu, saahibaas saahibni khaxara gartee jira haplip. Si galee saahiba adaganyaa adaganyaa jira. Si galee ma warra bar zamanni kun zamana gartee ka jaartii qabus kophatti gartee friendii qabu, jaartiinis kophatti gartee friendii biraa qabdu. Ka Yahudaa jalaa barree, kaafira jalaa barree, dubbiin tun ummata Muslimaa seenutti hin jirtu, seenutti hin jirtu. Aya, akkasi amma namni gartee mirqaanee jaartuma namaa jena jenaan oolu, jaarsinis gartee deemee yookaan fuudhu, yookaan fuudhu, yookaan jena jenuu dhiisu. Dandeessu fuudhi yookaan jena jenuu dhiisi. Akkas yoo dandeesse fuudhi yookaan gad dhaabbadhu, yookaan gad dhaabbadhu. Haya, kana duuba Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, انظر إليها, deem laali. Akkanattiin intala dhaqadhennaan, deem laali Mugiira, deem laaladhu, deem laali qajoollotti. فإنه أحرى jeen أن يدوم بينكما. أحرى jechuun أي أولى jechuun وأجدر, irra gaarii, أن يجمع بينكما وتدوم بينكم المودة وال sigale المودة, jaalalti gartee akka taatu. Mucayyoon tunis laaluu qabdiisa gurbaan kana. Yoo jaan gurbaan kana akka laaltetti yoon taaneef, mucayyoo dirquun hin jirtu. Naan taanee abbaan hin taane, naaf ni kaanan godhin jechuu dandeessi, mirga qabdi. Naan taane, ni kaanan godhin abbaa baa abbaa garii Rabbi nuu mokkore, naa beeka moo sii beeka jaan. Sigalee Yoommoo gartee mucaan san nama adaba qabu, haala qabu taate, isiillee itti hima: mucaan kun adaba qaba, haala qaba, ni dalagatalleedha, akkana faayidaa sii qaba, akhlaaqa bareedaa qaba, jiruu bareedduu hojii jiraatta, bareedina hedduun laalinii jedhaniiti itti himan, itti himanii gorsan. Yoo isiin itti laaltee, itti yaaddee, rakaa lamatti salaattee hayeette, hayaadha. Hin ta'u yoo jette, hin ta'uudha. Hin jiru. Hin ta'u isiin jennaan hin ta'uudha. Kalaas. Hin jiru dirqiidhaan gartee nikaa godhuun. Idan duuba shari'aa Islaamaatti laalladhaadha. Haya, bikki laallatan tun amma haddiin laallatan tun rifeensa bana laalanii, huccuu irraa baasanii gartee ganda cufa laalanii, hin jiru wanni akkasii. Hin jiru. Maabara imoo dhaggeeffadhaa qajeellotti. Isin warri imoo tana gubbaa nama waliif finna jettanii, maaltu isin hin geessin? Maaltu isin hin geessi? Warri haa wal barbaaddatu. Kataateef gartee intala taatuuf haa barbaaddatuunni. Ta akkam feeta? Ta maal jaarsi yoo akkam? Magaala feeta moo gurraacha? Gabaaba moo ka garaa qabu feeta moo ka borcee qabu moo moo ka borcee hin qabne? Maali yaa ulaa ilqoomi yaa buleessoo, maaluma yaa boo? Maaluma cinqii? Hay, teessanii maan baranne firraa? Quraana baradhu. Diin baradhu. Oduu dhiisii. Oduu dhiisii, salaata akkatti salaattu baradhu. Imoo tana gubbaa. Tafsiira baradhu. Siiraa baradhu. Hay. Bakka tanaa isin dalagaan teessan. Akka warri biraa imoo tana gubbaa diin baratu baradhu. Dhaabaa isin warri gartee asii nama waliif finna jettan. Boo isin boo ajantii gartee jaarsaa jaartii wanni waliif fidu isin. Ati yoo ka qilleensarra jaartii barbaaddu, ka namni gartee si ilaalu inumaa. Egaa qilleensarra walitti dhuftan, qilleensa warra adda deemtan. Akkas nikaan keessanis nikaa wireless. Nikaa wireless ni beektaami? Ka qilleensa gubbaa. Isiin eessa jirti? Achii biyya Arabaa jirti. Isiin eessa jirti? Ameerikaa, Kanaadaa jirti, maarree jirti. Inni hoo eessa jira? Maarree jira, gamas jira. Nikaa qilleensuma irratti nikaa wireless godhan, gizee wal lolan illee wireless achuma irratti. Achii sii dhufan duuba. Sheekh akkanatti kunoo quraana nu qaraayisa, maarree nu godha. Akkanatti gartee nama diini naan jee gartee maarree na godha, kijibdu. Kazaab. Kazaab. Ma adda adda wanni hubattu. Maali ati wanni si yaryarsa? Maali gartee ati? Egaa nama kana odoo gartee hin beeyne, odoo akhlaaqa hin beeyne, odoo waan takka hin beeyne, eeysaa nikaa kiyya qabruma galtaa jaan, ee qabri galtaan si galee, si fedhee wulii nikaa gilsi godhee, si galee hidhee hidhatee wulii, khalaas, dafnee nikaa wal goona jaan sanuu. Egaa dafnee nikaa wal goonu. Egaa maaluma obboleessoo? Mee ta nikaa wal godhachuu inumaa bartun furmaataa wayi. Ta viidiyoo tana, ta viidiyoo qaanyii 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 guddoo salphina irraa maayyii. Hin agartooti, zamanni gartee maan tana gartee zamana nam tokko waliin aman. Zamana nam tokko waliin aman. Ka mobile mee gartee nama wal jaalanna jedhu, saayibban wal jaalanna jedhu. Sigalee yoo isaan gartee hojii deeman, ka jaartii isaa jaartii isaa janajjanuu achi keessaa agarta. Maal jetta beekta? Isaa jaartii isaa janajjanu. Saahiba jee inni mana fidata. Tanaaf shari'aan Islaamaa aboo nam tokko dubartii irratti ol hin seenin. Hin agarree viidiyoo, viidiyoo agarree, viidiyoo agarre. Anni hin beeka uummata kana. Viidiyoo amma jettu kana agarree. An uummata kana, qoomii tana duriin isaan beeka. Zamana jidduu duraa takka bar namni maraatee kaanis kitaaba qabate siin jaaladhaa maarree je'ee imoo tanarra namni kun maraatee amma dura santu nu deebi'e, ammaas santu nu deebi'e. Anni hun agarre viidiyoodha, santu nu gad deebi'e. Tagartee 2018 fi 17 takka fa'a, 18 fi 17, 16 galee bar maraatee namni kun bakka viidiyoo, bakka viidiyoo, viidiyoo, viidiyoo. Hay yaa obboleessoo, hay aboo, hariifa ta'a, warra magaalaa ta'a, adaba godhadhaa. Rakkoo bar namni zeeroo aandii dhufe rakkoon isaa tan hayaan qabu, sigalee naamusa hin qabu, imaana hin qabu. Namni imaana hin qabne hayaan qabu. Namni hayaa qabu imaana qaba. Akkas namni zeeroo aandii dhufe saluu maal yaadanni? Kalaas, mobile takkaan argin kana arkee. Si galee wooma waraabu inni sa'a 24 waa waraabee gartee. Qoomii waan takka hin beeyne. Si galee wallaalummaan akkana nu goote. Hin agarre wallaahi hin agarre. Ani arguullee hin fedhu nillees hin agarre. Rabbi nu garsiisin. Rabbi nu garsiisin. Haya haddii gartee dubartii takka tilaalaniif nama shari'atti. Shari'atti. Haddii tilaalan. Haddii ulamaa'iin waan ja'an harkaa fi fuula gartee laalanii ja'an. Warri karaa kana deeme ulamaa'iin wal dhabdee warri gartee fuulaa fi harka laala warri jee waminum jumhuura ulamaa'iin irra guddaan akkas ja'an. Amma hadiisinis laaltee miciyyoo tana zamana sahaabaa ergamaa rabbii zamana gartee rasuulaa salawaatu rabbi aslaamu aleyhi ergamaan rabbii hal nadarta undur ilayhaa jeen miciyyoon tun suuta jaabir ibn abdullahi waan jee suutaan dalleerraan akkanatti laala jee suuta akkanatti dalleerraan suutaan akkasin laala jee muciyyoo fuudhuu fedhu tanaa beekadhu gaa waan biraatii miti beekadhu ta biraatii miti intala fuudhuun feene akkasin laaluun haraam nadar laala laalchi dhorka intala gartee fuudhuun deemne hin laaltu suutaan laala jee laaleetiin akkasi gammadee fuullinis ta'ee fi waa cufa tahaaf jechuudha takka sani fuulaa fi harka laalan karaa kana warri deeme jumhuuru lamaa imaamu shaafii wa imaamu maalik galee wa abu haniifa warri kun waan ja'an fuulaa fi harka warri biraallee waan ja'an fuula harkaas rifeensa banaas warra jee jira rifeensa banaas rifeensa banaa gartee yoo rifeensa obboleettii ta'e ergitee yookaan namni tokko gartee rifeensa siisiif laala rifeensa isii umaa rakkoon qabu immoo ati laala dhume mee intala tana lafatti gartee fuula siitii fi haya rifeensaa ulaaltaa jennu galee ka dhufe irra gaariin fuulaa fi harka fuula gartee rifeensi yoo gartee isiin nama shawwaddees artee yoo wiigii dhawattee galee gashiidhaa jechuudha. Akkam rifeensi kee gabaaba moo dheeraa jee yoo gaafatee sumaati miti. Si galee lakkii dheeraa achi jira yookaan yoo gartee arma asitti uma dhufaa minaan haquma himi haquma himi. Si galee akkasi duuba haalli kun lafatti duuba warra gartee viidiyoo viidiyoo gartee imoo kana gubbaa mee rifeensa kee ban mee kanaas firraa baas gubbaa firraa baas gamas baas subhaanallah yastahyi ibliis ibliisuu irraa qaanfata viidiyoo gartee isaanii kana ibliisuu laaluu irraa qaanfata ibliisuu waan akkasii dalaguu irraa qaanfata idan warri kun duuba gartee hal inda'um hayaa hayaa qabanii duuba ummanni kun Ummanni kun hayaa qabaa hin siin jee safuu qabaa ummanni kun. Ummata safuu gartee nu balleesse. Ummata safuu diige. Safuu gartee amantiillee diige. Safuu gartee aadaallee diige. Sigalee abnaa'ul muslimiin. Muslima jenna duuba. Qawmii hin salaanne, qawmii ibaadaa hin qabne, qawmii faayidaa hin qabne tan. Salaataa hin qabani bar. Silaa salaata qabaatanii waan akkasii waraaban. Gartee? In waraabanii jechuudha. Idan tanaaf duuba gartee yubaahu nazaru jaan ilaa maa yadharu minhaa. Wani garii waan jaan waan isiirraa mul'atu akka gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi intaloo ani lubbuu tiyya siif kanne jetteen miilarraa eegalee huccuu uffattee jirti. Ijaaba qabdi laaladhu. Miilarraa laaleetuma akkana jee ol laalee gad deebi'e. Ni mul'ata waan mul'atu laaluu dandeessa. Kana achi ati firraa banii fi maarree isaa fidde booda. Keetaa baxxaa eessaa fiddeeti? Eessaa fiddee? Bi'ayyi daliilin bi'ayyi daliilin ragaa kamiin waan jaan duuba gartee alladhii taxma'innu ilayhi nafsu jaan duuba gartee ulamaa'iin anna arrajula idaa dhahaba gurbaan wayta deeme intala gartee kadhatu san isiin gartee fuulaa fi harka mul'isuufii dandeeysi kalaas jumhuurri gartee ulamaa'iin karaa kana deeman wahaadaa ahsan kanaa gaari baaqiyyaa dubbii biraan jirtu dubbiin biraan jirtu dubbiin biraa gara biraa siin deemti takka Lamata gartee warra intala laaladhu amma iimoodhaan viidiyoon kophaa godhuun khalwaa seenu. Intala namaatii wajji khalwaa seenu. Khalwaa beektaati? Kophaa ruumii kophaa seenuu fi viidiyoon kophaa gartee achi garagali gamana garagali achi mee rifeensaas firraa kaasi kaan firraa kaasi fooxaa firraa fuudhi. Kun cufti maali? Khalwaa isii hojii jira. Khalwaa isii hojii jira. Ka gartee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi dhoorke mana. Laa yakhluwanna rajulu jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Laa yakhluwanna rajulu gurbaa maqoon bayin bimra'atiin intaloo takka maqootti hin bayin. Illaa kaana yoo ka maqoo bahu taate illaa kaana thaalisuhumaa shayxaan sadaffaan shayxaan. Idan wayta inni viidiyoodhaan gartee kana godhe kana godhe akkas ta'e akkas ta'e jedhu san sadaffaan eenyu ibliis isaan waliin jira isaan waliin waraaba. Aboo amma dura ani ummanni nam meeqa na gaafatanii nuti hin dinne shari'atti hin jiru. Maal nu gaafatan jaarsaa jaartiin qullaa viidiyoo gartee wajji haasa'uu danda'anii imoodhaan. Feetu imoon feetu waan feeteen laa yajuuz abadan hin danda'amu. Hin danda'amu qullaa jaartii teetti dhaqi yoo feete. Sii taatii tikeeta muradhu itti dhaqi. Yookaan caljii sii obsii taa'i. Viidiyooni qullaa isiinis innilleen qullaa isiilleen qullaa wajji haasawan. A'uudhu billaah isin jalaa maranii bar wanni kun bar paaswaardiin eenyu harka jiraa. Yahudaa harka jira billaa aleekum. Ummata kaafira harka jira. Egaa maaluma taatan obboleessoo. Akkamitti tahaa jaarsaa jaartii nuu dhoorkaa. Jaarsaa jaartii nuu dhoorkaa mamnu'a. Nama hedduu akkana bultiin isaa badde. Nama hedduu akkana bultiin isaa badde. Akkamitti taaboo kun? Akkamitti jaartii gartee qullaa gartee jaartii tiyyaa miti? Ati jaartii tiyyaa miti akkana ta'e akkas ta'e akkas ta'e. Hay. Oo balaa biraa moo? Jaartuma ta'e. Akkas naa ta'e akkana waan maal a'uuzu billaah na'uuzu billaah kheyrii. Hay. Abadan jaarsinuu jaarsi kee yoo rifeensa bani Viidiyoo irra rifeensa bani huccuu ofirraa baasi yoo siin jeen banin hin baasin. Hin baasin. Hin godhin. Inni ofirraa hin bane yoo jelle abadan jira cufi. Kun maaliif deema? Jaarsaa jaartii hin ta'u jechuudha. Maaliif? Paaswaardii jaraa harkaa qaba. Akka jiru kee kana maranii bikka biraatti gartee biyya biraatti of fedhan filima irra dalagan. Viiwii gutakkan namni waan akkasii ilaala. Nagarree viidiyoo gartee namni ilaalu viidiyoo akkami? Viidiyoo waan akkanaa akkanaa kana. Mee maaluma mee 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 afitti qonni ilaalaa mee afi. Irraachi deemaa namni hin deemu jechuudha. Kanaafuu abadan gartee khalwaadha kun khalwaa. Ta gartee rasuulli laa yakhluwanna rajulu bimra'atin jee. Khalwaa wajjin bayin khalwaadha viidiyoon. Viidiyoon immoodha khalwaadha. Na'uuzu billaah. Khalwaadha. Sheeyxaanni sadaffaa. Laa yakhluwanna rajulu bimra'atin. Intala takkaa wajji khalwaan bayin gurbaan. Sigalee hin bayin. Illaa ma'a zii mahramin yoo gartee obboleessi hojii jiraate malee obboleessa biratti haasaysi. Tanaaf qaadhimaa teetis kophaa wajji taa'uun dhoorkaa. Ta warri keenya nagarree aboo bar yaaboo biiti teenya bar biiti teenyaa'uu ganaa diin barsiisuu barbaachisaa bar. Haawwan keenya abbootiin teenya diin barachuu qaban. Gaafa dur maal godhan kottu Nuuriya dhufe Aadam dhufe kottu mana san wajji seenaa mana xiqqaa san seenaa waliin. Shuuf shuuf billaa aleek mana xiqqaa san wajji seenaa ittiin. Jarri ganaa gartee kaadhimaa ganaa ni kaan godhan micoo tana gana onnii godha. Ganaa ni kaan gooneef salphinni kanaa olii ni jira ka gartee isaan ruumii xiqqoo takka kilaasii xiqqoo takka kophatti achitti haasawaa jedhaniin ijoolleen tun waan biraa gooteeoo akkanatti gartee achitti ulfeessee dhiiseefii deeme ka hedduu jira. Ka achi dhiiseefii deeme ulfeessee. Bakka tana ta wanni isheen barbaadan. Tana wanni gartee wanni jedha. Idan qawmiin teenya ganaa diin barachuu qabdi. Qawmiin teenya ganaa diin barachuu qabdi. Amma dubartii as gubbaa tiktok tiktok kana gubbaa akka feete taatu tana niin heerumee jette eenyu isii fuudha hoo? Eenyu si fuudha ka gartee hadhaawaa akkasii yoo taate malee. Eenyu si fuudha? Dubartii hayaa hin qabne taas gubbaa akka feete jettu eenyu haajaa haajaatti qaba. Namayyuu gartee takkaa gadi hin bahin ta TikTok takkaa gartee TikTok irratti hin bahiniin fuudhaa siin jaa. Dhuga baan akkam taaree? Egaa inninis moobaayil hin beekin isiillee hin beekin. Bakka allaqa dubbiin dhumatti hangasi. Idan sooshaal miidiyaan kun imtihaana guddaa rabbiin nu mokkoreen irraa tokko. Abree qala lamaa tagartee nu qaqqalee nu fixu jiru. Sooshaal miidiyaan jechuudha. Shakkii takka malee. Hayaa fixattee dubartiin tun as gubbaa waan isiin godhattu waan isiin haasoytu hin agartu ati. Egaa hin gartuu waan isiin haasoytu. Idan leeysa indahum iimaan iimaana hin qaban kolkoloo. Iimaana hin qaban. Law kaana indahum iimaan osoo iimaana qabaatanii hayaa qaban. Hayaa hayaa fi iimaanni al-iimaanu wal hayaa'u qurinaa jamii'an jee rasuula islaami. Iimaanii iimaanaa fi hayaan dhalar safuu fi iimaanni waliin deema. Safuu yoo hin jirre iimaanni hin jiru. Iimaanni yoo jiraate safuun ni jirti. Bakka qaanfii qabdi ni qaanfatti. Dubartiin naamusa qabdu ni qaanfatti. Maal gooti as gubbaa? Maal gooti as gubbaa? Maal dalagatti asirraa? Si galee? Akkas. Sagalee itti dhaga'amuu hin qabdu. Maal gootan as gubbaa? Tara takka nashiida jettaa, tarakka takka maarree jettaa, tara takka mitiqishoo jettaa, as gubbaa qoonqa kee kana gartee asiin uummataan imtihaana goota. As gubbaa uummata imtihaana goota, uummata mokkortaa jechuudha. Idan haadaa khalwa khalwaa gartee kophaa intala qaadhima jettee maqaa qaadhimaatiin khalwaa wajji taa'uun haraam laa yajuuz. Laa yajuuz. Qaadhimaatii jettee harka fuudhuunis haraami. Sigalee akkuma gartee kophaa wajji ba'uun sigalee kan warri quban qabne isii wajji kophaa taa'uun haraami kan warri quban qabne isii viidiyoo gartee imoo gubbaa nuu maruun haraam. Haraam. Ati gowwitti ta sitti himaa oollaati 2016 irraa eegallee sitti himu jira. Siin galtu ammaas haaree deebiste yeroo warri dursan kutee warra biraa dhufe ammaas zeeroo handiidhaa warri biraa dhufe. Dubartii biraa dhufe ammaas zeeroo handiidha. Haa rabbi isin haa dhaqqabu. Isini warri imtihaana nu godhe. Isini warri nu mokkore. Isin shakkii takka malee. Shakkii takka malee. Maaliif? Laaladhu biyyaa ba'anii miti waan biyyaa ba'aniif wallaalan. Walaa dhiirtiinis walaa dubartiinis waan biyyaa ba'aniif wallaalan. Boo biyyaa bar dalagachuuf biyyaa baate. Ibaadaa godhaa dalagachuuf biyyaa baate haadha abbaa kee isaanii jijjiiruuf lubbuu tee jijjiiruuf. Immoo gartee immoo maramtee ati gartee achi sooshaal miidiyaa kana gubbaa iyyuuf dhufte. Kanaaf dhufte gara biyya alaa kana. Egaa kanaaf dhufte qaraatiin fudhattu ati obboleettii teetirraa obboleettii teet akkana maranii ol darban tana qaraatii irraan fudhattu. Bara kana akka inni xiqqeesse mi'a nama namaree akkana na godhe ee gizee ati mirqaantee gizee rifeensa firraa bantee bikka inni bani siin jiru san cufa gizee bantu gartee adaban qabdu. If quban qabdu mirqaantee machooytee jirta akka waan gartee si macheessanitti. Si macheesse? Maal si godhe? Egaa idan musiibaa jechuudha balaa ajaa'ibaa. Balaa ajaa'ibaa. Idan if eeggadhaa. Khaasatan shamarran if eeggadhaa. If eeggadhaa isin isin isintu dubbii qaba. Viidiyoo kooloo inni dawwalee irra cufi. Hin barbaadu jiiran kana. Abbaa feete namanin anna amantaa anna namantuu sin jaa hin amantu ee hin amanin. Hay maal amantaa? Maal amanta nama kana ni jaalatta malee ni amantaa? Akkami anna amantuu? Hay nan amantuu? Isiin amanaa lakki bakka bani kaa duuba. Haya sin amanu sin amanu jiin. Maaltu dhufa yoo isa dhabde ni duutaa? Ka naamusa qabu ka adaba qabu gartee gaafa galtee heerumta usii taa'i yookaan achi yoo harkatte achitti heerumi usii taa'i. Waan qilleensa gubbaa kana dhiisaa jara keenya dhiisaa. Inumaa imoo irratti dhuftanii ati eessa jirta ani maarree jira ati biyya maarree jira achirra wal lallaallattan. Dallaala ajaa'ibaa dallaala imoo. Dallaaloonni imoo gartee uummata addaati. Tuni musiibaa gartee. Egaa dallaala maalii jennaan amma jara kana? Way gudiin nu baatee meewsa. Dallaala maalii jennaan amma? Maal goona mee warra kana? Egaa yaa dargaggeessa keenya, yaa shamarran keenya, ta'a dubbiirraa. Dubbiirraa ta'a. Qaraatii fudhadhaa. Durirraa gartee 2016, 17, 18 irraa gartee qaraatii fudhadhaa. Waan duru taatan akka dura dhuftanitti gartee gowwoomtanii akka malee taatan. Maallaqaas nyaadhamtanii, viidiyoos maramtanii. Sigalee akkasii bara. Viidiyoos ni maraman, maallaqaas ni nyaadhaman. Hadaa mushkilaa jee namtichi dhufe. Sigalee. Egaa dubbii addaa bara, dubbii ajaa'ibaa. Mee akkam taana, mee maal ta'a jetta mee obboleessoo? Tuma himna gaa. Obboleeyyan keenya maal goona? Ilmaan keenya maal goona? Hin agarre lakkee an viidiyoo hin agarre. Egaa maal goona obboleeyyan keenya, shamarran keenya? Egaa afaan tokko hojii haasoyna, saba tokko hojii qabna, amantii hojii qabna. Mee obboleessoo, yaa obboleessoo, mee akkam taana mee? Famaali haa'ulaa ilqoomi laa yakaaduuna yafqahuuna hadiisaa jee Rabbiin. Maal uummanni kun, uummanni gartee dubbiin hin galleef. Hay. Maal taatan boo? Hay, dhiisaa dubbii. Dhiisi dubbii. Mee laalladhu warri gartee laal. Amma bar laal amma. Bikka silaa yoo lafa gabbuute. Lafa yoo gabbuute gurbaa qaadhimaa takka mana isaa yoo itti dheeyte ati waa hedduu dhabda. Gurbaa gartee qaadhimaa wal godhattan mana isaa dheeynaan ati waa hedduu dhabda, waan dhabdatu ni beeyta. Ani maqaa illee siin dha'u. Waa hedduu dhabda achi yoo dheeyte. Kabajaa dhabda. Maal dhabda? Yoon sii daraddare ni ajaa'iba waan ati dhabdu. Dhiira biratti ija isaa biratti gabbuute ati. Akkanaa jettee mana isaa hin dhaqin. Takka ija isaa gabbuute. Buute ija isaa biratti. Kutte tuffatamte. Ni takka tagartee kan si kabaju jechuudha. Talamadaa viidiyoon isa dubbifnaan kutte ati maas gabbuute. Gabbuute. Hin dubbisin. Hin dubbisin viidiyoon. Boo zamanni zamana bara fiifuu mashakka jirraa bara. Zaman amma kabara tee'uu gartee mashakka jiru, kabara tee'uu ibliisa kanatti ashkarakkaru jiru. 360 gartee nu ashkarakkaru jiru abbaa. Maal taate boo? Kan baratin faa maal jettaati ka gartee moobaayil harka kaayan. iPhone 14, iPhone 15 harka kaayan. Sigalee Ultra 23 tanaa fi maarree 24 gisee dhuftees qaata fuudhanni. Harka if harka kaayee bakka. Sigalee sammuu isaa qafoo, sammuu isaa duwwaa. Zero, sammuu isaa duwwaa. Moobaayilumaan deemanni. Akkana kun irra guddaa akkas taate jechuudha. Walaa gartee barnoota diin hin qabu, walaa duniyaa hin qabu. Walaa duniyaa walaa akhiraa. Sammuun isaa zero. Sigalee viidiyoo tokkoon arge, gartee viidiyoo warri faranjii dalage tokko. Sammuun isaa $0 jetti. Shamizni isaa $500. Kofoon isaa, kopheen isaa $2,000 fa'a. Sammuun isaa immoo $0. Sammuun qabu jechuun warri huccumaan bareedee deema. Warra kanaa heddummaati. Warra kanaa heddummaati. Moobaayilii inni deemuun ajaa'iba ittaati. Maal obboleessoo koo? Amma laalladhu warri gartee manatti achi yaammatee cuftii dubartii taphatee amma viidiyoon ammaas nu eegaltanii, waan gartee dur ammaas nu gaffiddanii ammaasti deebitanii, namni nuti dinniinnu, ka nuti eeggadhu jennuun, ka gartee leenca firraa eegi jennuun, re'eetii korbeessa yoo achiisi qabe siin kute jechuudha. Qeerrensa firraa eegi, firraa eegi, qeerrensa firraa eegi. If kabachiisi, shamarran if kabachiisa, naamusa keessan eeggadhaa. Yoo gartee if hin dandeenye maa biyyaa baatarre? Biyyaa bahuu tana eenyu isinii hayyame isin? Egaa eenyu isinii hayyame biyyumaa bahuu tana? Kophaa teessan biyyaa baatanii achiin kaan Yemaniin, kaan maaliin, kaan cimiqiin, kaan maareen karaa kanattuu dhukooytanii. Egaa laaladhu, warri gartee biyyaa ba'e dhiirattis qabi, dubartittis qabi, haadha abbaa bira jiranii mire, eenyu control isaan godha? Eenyu gartee isaan wanni godha? Danta waan fedhan dalagan, waan fedhan halkan gizee fedhan rafan. Isaan halkan sa'aa 6 booda tottolfatanii kaan. Sa'aa 6 booda gartee isaan viidiyoo isaanii eegalan, imo isaanii maabara imo sa'aa 6 booda. Ilaa subii laala dhufitinaa, ilaa subii cuma gubbaa gartee haasawan. Gareen taan achii quraana qaraatii, gareen taan achii hadiisa qaraatii, gareen taan achii gartee kheyrii daleeydii, gareen taan achii kaniisii harka gabaabaa tokko, kaniisii harka maaree tokko, kaniisii harka kakkanaati. Hayaboo haa akkasii agarteefi ka borcee qabu, ka borcee qabu agarteefi isa ka akkam naa agarte. Bakka ani magaala, ani diimtu jetti isiinis. Gaaf tokko Rabbi fuudhanii itti na darban. 2000 meeqa boo yaadadhu yaa obboleessoo, 2000 meeqa. Ana amma imo dhiisee wi si galee maal asii TikTok arrabsina? Maal TikTok gartee onni anna inumaa waan TikTok daraniitu jiraawi. Hay, waan ilmoo moomaa immoo jettaniin tana fuudhanii keessa na darbanii. Hay, bari inumaa bar kiyya maarree borcee borcee akka qabu hin fedhu ani, maarree sin fedhu bar. Yaaboo, criteria isiin, ulaagaa isiin lafa keessuu ni ajaa'ibdi. Maal taateeti ati? Higa higa bar bar waan addaa. Hay buleessoo, Rabbi sodaadhaa, Rabbi sodaadhaa. Imo gubbaa himi ka jaarsa fidan, jaarsa imo gubbatti hin barbaadina, jaartii imo gubbaa hin barbaadina. Dhaabaa ofirraa dubbitan obboleessoo, fitinaa hin kaa'ina. Tanaafi gartee wannummaan rakkoon hawaasa keenyaa yoo ati imma gabbaatee gaafii gaafadhaa jetteen, jaarsi maaree na godhe, jaarsi miti, jaarsarraa maraattan. Kalaas, rakkoon isaanii jaarsuma jaartii kalli kallii baalaga sigalee. Rakkoon isaanii jaarsa jaartii. Nama xaaraarraa si gaafatu nagartu, xaaraarraa hin gaafatan, soomanarraa hin gaafatan, salaatarraa hin gaafatan. Quban qaban, xaaraa quban qabu, salaata quban qabu, soomana quban qabu, waan takka quban qabu. Namni waan quba qabu si gaafata. An dubbii uummata keenya bari ilkeen itti cabse, ittiin dulloome, immoo ittiin dulloome nin beeka. Wooma isa jirtu, wanni isaanii jirtu, rakkoon isaanii diin hin baranneemi, walaa barnoota hin qaban, salaata hin qaban, soomana hin qaban, waan takka ibaadaa hin qaban. Rakkoon isaanii isaan lachuu jaahilaa, jaartiin jaahilaa, jaarsi jaahilaa, waluma xiitti. Kalaas, salaata irraa isaa gaafatu, soomana irraa isaa gaafatu, ni takkatti ta salaata irraa fi soomana irraa gaafattu, dhiiga isii irra jiruu hin gaafattu. Akkas idan duuba tuni gartee musiibaa ajaa'ibaa, balaa addaati. Jara keenya, nurraa dhiisaa, dhaabaa. Jaartiin ati imo gubbaa barbaaddu hin jirtu, jaarsi ati imo gubbaa barbaaddu hin jiru. Khalwaa dhiiraa hojii gartee khalwaan bayinaa imo irratti. Kalaas, tanaan isinii dhaamaa. جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. إن أصبت من الله وإن أخطأت فمني ومن الشيطان. Yoon qunnamee Rabbi irraa, yoo dogongoree naafi shayxaana. Kanaafuu akkasii jara keenya, nageetta. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.